Ashama kam jirtan har'a walaloo gabaabduu takka badhee isiniif dhiyaadhe mata duree walaloo kanaa hirrafinaa ka'a. Ofii lafee cabaa diinas lafee cabsaa diina waraantanii eboo itti dabsaa hollachiiftaniirtu gootan arsii lixaa warri qawwee hin qabne eboon diina fixaa lafeen gootaa cabee dhiigni dhangala'u sodaadhee rifadhee duubatti hin deebi'u jettanii falmattan sodaat akka malee duubatti hin deebinu bannee banna malee. Ofis boonsitanii saballee hin boonsitan seenaa gootummaadhaa dhugaan haaromsitan. Gootan arsii dhihaa dudulaaf hasaasaa warri dhiigaaf lafeen godhaa jirtan aarsaa gootan qoreef ajjee heeraroof kofalee warri lolaa jirtan eboodhaan har'allee dura dhaabbattanii mootummaa hammeenya lammiif taataniirtu falmannaa fakkeenya. Anaa kufu jedha warri sabaaf kuftan nu jiraachisuu fi lubbuu kennaa dhuftan. Yaa ilmaan Oromoo warri naannoo biraa warri dhiigaaf lafeen Oromootaaf firaa cabni koo caba kee cabni kees caba koo jennee yoom birmanne waliif gaafa koo yoom waliif birmanna bormoo iftaani yoomiif wal abdanna. Osoo diinaan mormu kuuwwan lafee cabee guddaa fi xiqqaadhaan lubbuu itti dhabee osoo dhiigni sabaa akka lagaa yaa'u osoo guddaaf diqqaa dhiigni dhangala'u maaluma dhalatee saba biraa haftan osuma dhageettan maaliif beekaa raftan. Caba Oromoottu caba kee hin taane caba Oromootiif qalbiin kee hin naane iyyannaan saba kee si bira hin geenye boo'icha Oromoo gurri kee nageenye. Waan Oromoof laate diinni isin laatini bineensa nu nyaatetu isin hin nyaatini. Warra seenan sabaa gootummaan si beeku warra nuuf falmattaan lammiin kee si eegu maaf didde falmachuu maaf dhabde quuqama guyyaa keessa dhaalte atilleen dhabummaa. Yaa lammii koo ka'aa hin rafinaa seenaa kana keessaa raftaniin hafinaa. Yaa lammii koo ka'aa hin rafinaa ka'aa bakka jirtan hundaa qooda keessan ba'a. Bakka jirtan hunda qooda keessan ba'a. Barreessaa fi walaleessaan ana Fiixaa Gootaati. Dhageeffachuu keessaniif galatoomaa.